Dhaloota barnoota haqqee kan hojjetu hojii boonsaa, barnoonni kan kee mi'aawaa hedduu nama gammachiisa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa. Yaa iddoo abdii dhalootaa, markaza Biiftuu Bariisaa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa. Yaa iddoo abdii dhalootaa, markaza Biiftuu Bariisaa. Dhaloota barnoota haqqee kan hojjetu hojii boonsaa, barnoonni kan kee mi'aawaa hedduu nama gammachiisa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa. Yaa iddoo abdii dhalootaa, markaza Biiftuu Bariisaa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa. Yaa iddoo abdii dhalootaa, markaza Biiftuu Bariisaa. Bismillaahi, maqaasatiin waan jechuu feenu jalqabnaa. Qulfii hulaa khayrii hundaa maqaa furtuusaa godhannaa. Yaa salaam koonuu tiifadhu, min kulli sharriin sallimnaa. Tiikaa keetiin taatu malee nuti maal waaquu waa qabnaa. Salli ala Muhammadin huwa khayrul mursalina. Halkaniif guyyaa keeysatti isaanirra buusii jannaa. Nuuf tahii, nuuf araarami, qaceelloo teessii kadhannaa. Karaa keetirra nu kaa'i, Allahumma yaa Rabbanaa. Karaa keetirra nu kaa'i, Allahumma yaa Rabbanaa. Sababa keetiin baratee dhaloonni gaariin argame, dukkanarra gara ifaa carraaqqii teetiin baafame. Ifaan jiruu fi jireenya bareedaan siin qabsiifame. Jiruu teetii siifaa ibsu janna ustaazii yaad usme. Jiruu teetii siifaa ibsu janna ustaazii yaad usme. Dhaloota barnoota haqqee kan hojjetu hojii boonsaa, barnoonni kan kee mi'aawaa hedduu nama gammachiisa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa. Yaa iddoo abdii dhalootaa, markaza Biiftuu Bariisaa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa. Yaa iddoo abdii dhalootaa, markaza Biiftuu Bariisaa. Haalli baruu fi barsiisuu keeysan hedduu namatti tola. Namni yeroo isaa booji'uuf halkanis barachaa bula. Guyyaa sa'a banaa qabu barachuuf as keeysa oola. Qilleensa warra zabanaa irraa fagaatee oolola. Jireenyi barnoota diiniin mi'aansaa shankoora ala. Gammachuu qabaa hoggayyuu bargaa namaa fi galgala. Qur'aanaa wajjin haasawaa barruu jecha Rabbal a'laa. Yoo dubbatu jecha gaarii dubbata qawlii rasuulaa. Yoo dubbatu jecha gaarii dubbata qawlii rasuulaa. Dhaloota barnoota haqqee kan hojjetu hojii boonsaa, barnoonni kan kee mi'aawaa hedduu nama gammachiisa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa. Yaa iddoo abdii dhalootaa, markaza Biiftuu Bariisaa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa. Yaa iddoo abdii dhalootaa. Markaza Biiftuu Bariisaa. Waan akkaan na gammachiise gocha dura nama oofu, markazoonni waa barsiisu kan karaarra kaasuu gufuu osuma lafaatti jiru guyyuu dhaabbateetti fufu dinqisiifannaa qopheesse waliif erga waan hin hafu, hamiilee wal jajjabeessuuf barnoonni itti hafufu jechuuf deeggarsa waliitiif hojjeta waan irraa ifu, surprise godhee waliif sagaleen argame reefu. Walumaanuu nuuf milkaawaa, isin haa baraaruu kufu. Walumaanuu nu milkaawaa, isin haa baraaruu kufu. Sababa keetiin baratee dhaloonni gaariin argame, dukkanarra gara ifaa carraaqqii keetiin baafame. Ifaan jiruu fi jireenya bareedaan siin qabsiifame, jiruu teetii sifa ibsu janna ustaazii tusme, jiruu teetii sifa ibsu janna ustaazii tusme. Dhaloota barnoota haqqee kan hojjetu hojii boonsaa, barnoonni kan kee mi'aawaa hedduu nama gammachiisa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa, yaa iddoo abdii dhaloota, Markaza Biiftuu Bariisaa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa, yaa iddoo abdii dhaloota, Markaza Biiftuu Bariisaa. Barattoota diin Islaamaa warreen baadhatan amaanaa, Rabbiin jaalala teessaniif isin barsiisee Qur'aanaa. Baga gammaddan, jabaadhaa baradhaa diin keessan kana, jireenya arraa fi boruu arkadhaa jannaa ulfinaa. Amiirraniif kooriin hundaa caalaa galatoomaa jannaa, barattoota asii maraa walumaan galatoonfannaa. Tokkummaa teessan jabeessaa, yoomiyyuu dhaabbaa wal cinaa. Tokkummaa teessan tiifachuu wal qabaa gamaa gamanaa. Tokkummaa teessan tiifachuu wal qabaa gamaa gamanaa. Sababa keetiin barate dhaloonni gaariin argame, dukkanarra gara ifaa carraaqqii teetiin baafame. Ifaan jiruu fi jireenya bareedaan siin qabsiifame, jiruu teetii sifa ibsu janna ustaazii tusme, jiruu teetii sifa ibsu janna ustaazii tusme. Dhaloota barnoota haqqee kan hojjetu hojii boonsaa, barnoonni kan kee mi'aawaa hedduu nama gammachiisa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa, yaa iddoo abdii dhaloota, Markaza Biiftuu Bariisaa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa, yaa iddoo abdii dhaloota, Markaza Biiftuu Bariisaa. Dhaloota barnoota haqqee kan hojjetu hojii boonsaa, barnoonni kan kee mi'aawaa hedduu nama gammachiisa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa, yaa iddoo abdii dhaloota, Markaza Biiftuu Bariisaa. Sirraabsee dhalootaan gahaa waan sammuu cimsee gabbisa, yaa iddoo abdii dhaloota, Markaza Biiftuu Bariisaa.